Tokko jira har'a waldaatiin kana dhufuu keenya dura haalli tokko jira yookaas lafa kanatti argamuu keenya dura haalli tokko jira kadhachuu keenya har'a fuula dura tajaajiluu keenya har'a kana fuula dura haalli ta'e tokko jira haalli mijate yookaas haalli waldaa kana nu fide tokko jira innis ganama kaanee jireenyaannee fuula keenya inni qannee oftotto shiree haalota dureettaa hundumaa xumuranneetu yaanee dhufne jechuudha akkuma kana haal dureen wanta ta'e nu itti har'atti jiraannu kan yookaas haal dureen jireenya keenya inni har'a kaleessa kan hojjetame kaleessa yeroo nuyi hin jirre yeroo nuyi gara haadha keenya keessatti hin uumamne wanti hojjetame jira wanti nuuf hiikuu qabu jechaadha isa walii wajjin ilaalla galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa Waaqayyo jalqaba irratti bantii Waaqaa fi lafa uume jenneetu shortiin yookaas gabaabaa gooneetu laallee dabarre yeroo baay'ee Waaqayyo lafaaf Waaqa uumuu keessatti wantoota baay'eetu uumame. Wantoota uumaman sana keessa jalqaba irratti Waaqayyootu Waaqas lafa erga uume booda dukkana tureedha sagaleen Waaqayyoo. Dukkana ture kana keessatti ifni haa ta'e. Ifni haa ta'u ni jedhame biiftuu yookaas urjiilee bantii Waaqaa keessa jiran yookaas ji'a Waaqa kana keessa jiru miti. Ji'i yookaas ifni guddaan tokko yookaas qorattoonni illee maqaasaa antiroopeedaa jedhanii akkasiin gara ji'oogiraafiitti deemtan hin barbaade amma isa as deebina gara isa Waaqayyo nu fayyisaa nu guddisaa sana sinnannaa hin fayyisa Waaqayyo. Nu uume miti waan hin jirreerra biyyoo lafarraa nu uume gara achi akkasiin deemtan hin barbaadamu. Beektonni gaafa dubbatan samii kana gubbaa ifi tokko nurraa fagaatee inni nutti warroota baay'ee keessaa nutti dhiyaatee kan jiru antiroopeedaa kan jedhamu bantii Waaqaa kana keessa ifi guddaan tokko jira. Isa nan nu gaadhu Waaqayyo bantii Waaqaa keessatti ifni haa ta'e akkuma sanas ifni ta'e ifichis dukkanicha keessatti in ibsedha. Haal duree jalqabaa kana Waaqayyo ifni haa ta'u erga jedhee booda ifnis akkuma kana ta'e. Uumama boqonnaan tokko lakkoofsi 4 ifi akkas godhe Waaqayyo haal duree inni jalqabaa Waaqayyo waa'ee keenyaaf xumure uumama keessatti ificha dukkanachatti adda adda baase Waaqayyo. Dukkanni jira ifni jira. Yeroo uumama jalqabaa kana keessatti dukkanni jira ifni jira haa ta'u garuu ifni dukkanni akkatti wal wajjin jiraachuu hin danda'amu waan ta'eef Waaqayyo dukkanicha ificha dukkanatti gargar baase. Lammaffaa irratti bishaan bantii Waaqaa kana gadi jiruu fi bantii Waaqaa kana gadi jiru adda adda baasuudhaaf bantii akka waciitii tokko bishaan walakkaatti haa ta'u jedhe. Uumama boqonnaa tokko keessa jiran malee kana hundumaa kan hojjetaa jiru ifichaan hojjetamaa jira ifni dhufeera wanta hundumtu dukkanaa fi ifni gargar ba'aniiru dukkanni gar tokkotti hirameera ifni dhufee mul'ateera waan argamuu danda'u argameera jechaadha. Kana booda bishaan bantii Waaqaa kana guutummaa fudhatee jira collobboo gadi fagoodha. Collobboo yookaas bishaan biyya lafaa fudhatee jiru kan ammoo gargar baasuudhaaf bantii akka waciitii godheetu bishaan kana gidduu kaa'ee kana ol kan jiru gara Waaqaatti kana gadi kan jiru immoo gara lafaatti jedheetu gar tokkotti adda adda hire. Erga bishaanonni kun gargar hiramanii garri kaan ol hafee garri kaan gad hafee booda lafti mul'achuu dadhabde isheen kaleessa harka Waaqayyootiin uumamte. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosin gaafa guyyaan ga'u mul'atta. Ameen. Sagalee keessan ol kaasaa ameen jedha. Ameen.